jalqabe nama kee karaa godhatte dildila godhatte galanni siif haa ta'u. Abboota koo haadhota koo bulaan as jiran kana maqaa gooftaa Yesuusin sagalee kee amma dubbatame gara laafina arjummaa ati isaaniif kenni. Asinde kan hin jirre yaa Waaqayyo gooftaa kanarraa kan dhaga'an addunyaa kanarraa kan dhaga'aa jiran yaa Waaqayyo gooftaa gara laafinni arjummaan isaaniif haa ta'u. Yaa Waaqayyo gooftaa waldaa Kolomboos keessa ta'anii kan nu gargaaraa jiran dhaloota keenya kan yaadatan obboleessa keenya duukaa kan dhaabatan ministirii kan duukaa kan dhaabatan harki nama eebbisu isaaniif haa ta'u. Harki nama gargaaru isaaniif haa ta'u. Sayadu sifaken, isa nufene isa fenu sifaken, isa jalan tu sifaken, isa beku sifaken, jirenya kef kan tau mana kef kan tau, sama kef kan tau, mulata hara, jecha hara, sifaken waqi, jirenya ke mila ke jabis. Abba barabaraf moti janagaf waqa umama Mati afur ada mana kofi Rome alamu friste afur tane Mariam isa tu guddate dagage biyya hundumaa Bahamalitat kabama kibbat kutumma Oromiyaa keessatti hojii ekleezhiyaa Oromiyaan jalqabee jiru kan baay'ee nama boonsuu fi abdii guddaan kan itti horatamu rakkatoonni baay'een qaama miidhamtoonni baay'een kan itti gargaaramaa jiru. Mana ijaaranii yeeyyii namoota dullooman lafatti gargaaranii isaan itti boqotanii I think almost gara dhumaati ijaarsisaa jedheen yaada. Kanaaf hundumti keessan illee keessatti hirmaadhaa waan dandeessaniin bira dhaabadhaa Waaqayyoon kadhadhaa fi horii keessaniin gargaaraa. Namoonni karaa adda addaan bukkee dhaabbattan yaadaan rukaa jirtan ammas akka nu bukkee dhaabbattan hin gaafannaa waan nu gootan hundumaaf immoo eebbifamaa jechuun barbaada. Waaqayyo daddabalee isin haa eebbisu ulfaadhaa.